Isatti dhufe. Warri shimala baatu kun immoo daqiiqaa 17 kan wayya. Ijoollee warri dargaggoo hin eebbisinaa jedhu yeroo tokko xinnoo nu dhaabbadhaa. Hin eebbifannaa walitti deebina. Gosa akkanatti kaasu. Jedheen ture akkas hin taane. Amma akkas hin taane kan amma goonu, yaa jarana, hamma kana turree dhufnee walii yaa dhageenyu. Ammuma yeroo gabaabaadhaan akkasitti hoggaanu bara dhaabachuu kan sirbitu kun wajjumaan sirbina kunan akka gaariitti sin dadhabsiisa. Kanaaf yeroodhuma gabaabaadhaaf walii obsinee yeroo xinnaa kanatti akkuma sirna gadaatti sirri illee ta'uu baatu, jaarsi hoggaa haasa'u hoggaa saniin irraa dhaga'u. Kan jenne gammannee baga waaqni kanaan isin ga'e, akkanatti bareeddanii hoggaa dhuftan baay'ee nuyi mataa keenya isiniin boonnu, obboleewwan keenya. Akka gaariitti amma yeroo qabdu xinnoo ishii numaaf eebbaaf dhufnee nurraa goruu isini kan dhaalu kanaa jennee raawwanneeti isin dhaalchisuu barbaanna malee boru nun argitan ta'a. Kanaan dura nuun beekna nama meeqa kan dhabne asitti kan waan hunda nuu godhan. Naa kanaafi hoggaa irreeffannu akka gaariitti irreeffannaa. Amma mataa dura kan dhufne Oromoon nama nagaati. Waaqni keenya waaqa nagaati. Nagaan nu barbaannu suni bilisummaadha. Hamma isa argannutti abbaan feetan kolfitan, taphattan, makiinaa qabdan, fooqii qabdan, waan feeta qabma, apartmentii argattan, waan feeta hoggaa taatani, jarana nagaa hin qabdan garaa keessatti. Maaliif? Bilisummaa hin qabnu. Bilisummaa duwwaadha nagaan keenya. Ammasitti kun hundi keenya garaan keenya madaadha. Sirbi Haacaaluutus akkasuma jedha. Kanaaf yaa obboleewwan keenya, amma daqiiqaa 5 keessatti finnee akka garaa keenyatti wajjin hin bashannana. Baga dhuftanii gammadaa. Eebbisan calqaba'anii anarraan immoo namni biraa inni eebbisaa, kan biraa immoo inni eebbisaa. Namni afur erga eebbisee booddee hundi keessanuu qulqulloodha akka wajjiniin burraaqnaa jechuu kooti. Dhiifama nu godha, isin dallansiisuu miti. Erga silaallee achi ol ba'ee namni muka jala dhadhaabbataa ijoollee too waan ta'aniifan itti dheekkame. Jarreessun asuma keessa jirtu hoonatti rifattanillee dhiifama naa godha, akkasuma abbaan ilma onuma hifata. Tole, kanuma gaafite amma eebba biran dhaqa. Yaa Waaq, amma hundumti keenya bishaan kanatti garagallaa. Bishaan malee uuman hin jiru, uumamaan hin jiru. Isa kana kan Waaqni nuu kenne uumee, yaa Waaq, yaa Waaqa abbaa keenya, yaa Waaqa haadha keenya, yaa Waaqa akaakayyuu abaabilee sanyii keenya, yaa Waaqa gosa keenya, Waaqa, yaa Waaqa Oromoo keenya, Waaqa tokkicha kan nu uumte, irrasitti kan bishaan duumecha nu uumte, duumecha bishaanitti kan geeddarte, bishaan sun bokkaatti akka deebi'u ta'a nu goote, marga nu magarsite, lafa keenya nu jiifte, ameechi keenya aannan baay'ee akka godhu, akka elmamu nu goote, qotiyoon keenya humna argatee akka qotiyoon keenya qotu nu goote, warra lafa qotu, warra qonnaan jiran hin badhaafte, qabeenya keetiin badhaafte, warra tiksaan jiran hin badhaafte, qabeenya keetiin badhaafte. Yaa Waaq, barum baraan si kadhannaa, goga biyya keenya irraa balleessu, beela biyya keenya irraa balleessu, ummata keenya fi yaa Waaq waan danda'an kenniif, waan isaan barbaadan kenniif, waan garaan isaanii barbaadu kenniif. Yaa Waaq, yaa Waaq, hundi keenyaa kanas jirru jaalannee biyya keenya hin dhiifne. Warri keenya boo'anii nu gaggeechanii bakka jiranitti waan isaa wajjiniin haa jiru jedhanii waaqa isaanii nutti erganii biyya kana jirra. Yaa Waaq, yaa Waaqa tokkicha Oromoo, Waaqa biyya addunyaa hundumaa, nama hundumaa si kadhannaa, biyya keenyatti nu galchi. Yaa Waaq, biyya keenyatti nu galchi, biyya bilisoomtetti nu galchi, biyya bilisoomtetti nu galchi. Yaa Waaq, biyya bilisoomtetti bilisummaa qananiinee akka jiraannu nu godhi. Firoota keenya wal nu agarsiisi. Jaarsolii keenya kan biyya alaas biyya keessas jiran ilmee isaanii nu dheerechi. Dargaggeewwan keenya irree isaanii nuu jabeechi. Ijoollee qeerroowwan keenya humna isaanii nuu jabeechi. Yaa Waaq, ijoollee keenya hundumaafuu nagaa nuu kenni. Kan ilmoo hin qabaanne ilmoo yaa argatu. Kan ilmoo qabu yaa guddattuufi guddataan beekaa yaa ta'u. Beekaan abbaa caalaa yaa beeku. Beekaan Oromoodhaaf yaa beeku. Beekaan Oromoodhaaf yaa beeku. Beekaan nagaaf yaa beeku. Nagaa Waaqatiif yaa beeku. Akkasitti si kadhannaa, yaa Waaq, kadhaa keenya nuu dhaga'i. Yaa Waaq, kadhaa keenya nuu dhaga'i. Waaqa Oromoo hundumaa, Waaqa gosa hundumaa, bakka jirtutti, yaa Waaqati bakka hundumaa jirta, nu laalta, nu agarta. Kanaaf asirrattan dhaabaa, kan irraa hafe immoo warri biraa itti fufuu. Hammanuman isiniin jedha, bara geree hunduma keenya odoo namni tokko gufuu hin dhahin hunduma keenya bakka kanatti walitti nu haa fidu. Ulfaadhaa, warri asitti argamtan hundumti keessanuu marga qabannee isin eebbifna jedhaa gara. Na of galchaa. Na of galchaa. Deesinis of kala. Yaa Waaqayyo, lafa nagaa ollee lafa nagaa nu bulchi. Yaa Waaqayyo, iddee nagaa ollee iddee nagaa nu bulchi. Yaa Waaq, sababa nu baas. Sababa muu nu baas. Nu akka malee nu baas. Dhibee qoricha hin qabne, yaa Waaqa, ati nurraa dhoowu. Dhibee qoricha hin qabne, yaa Waaqayyo, ati nurraa dhoowu. Yaa Waaqayyo, ati bara kana bara nagaa nuu taasisi. Barri kun bara nagaa nuuf haa ta'u. Barri kun bara nagaa, bara araaraa haa ta'u. Kan dhukkubsate nuu maal? Kan dhukkubsate nuu maal? Kan hidhamee mana hidhaa jiru, yaa Waaqayyo, ati waasii ta'ii fi nuu baasi. Nuu baasi. Yaa Waaqayyo, rooba keessa nu miidhiin. Nu miidhiin. Yaa Waaqayyo, caama keessa nu miidhiin. Nu miidhiin. Yaa Waaqayyo, kan qotate haa quufu. Gootaraan qotee bulaa haa guutu. Kan nagade bu'aan haa galu. Kan dubbate dhugaa haa argatu. Dhugaan hin badiin. Dhugaan hin badiin. Yaa Waaqayyo, xinnaa keenya jiru kan ammoo daa'ima keenya kan as jiran kana, yaa Waaqayyo, ati nuu guddisi. Yaa Waaqayyo, baratanii kan lammii ta'an, kan maatii isaaniitii ta'an nuu taasisi. Yaa Waaqayyo, jaalala jidduu keenyatti nuu dagaagsi. Yaa Waaq, walii galtee nuu kenni. Walii galii nuu tali. Yaa Waaqayyo, biyya keessa jirru kanas immoo biyya Ameerikaa kana biyya nagaa nuu taasisi. Biyya nagaa nuu taasisi. Yaa Waaqayyo, kan wal dhabe araaramu. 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 Irreessa kanaaf kan asitti argamtan hundi keessan otoo gufuun isin dhahin, konkolaataan keessan otoo hin gufatin, Waaqayyo mana nagaatti isin haa galchu. Dargaggeessa jiru kun dargaggeessa nagaa haa ta'u. Dargaggeessa nagaa haa ta'u. Waan hundumaa, yaa Waaqayyo, kan yaaddofnu jalaa nu baas. Kan yaadnu nu qaqqabsiis. Jennee Waaqnaa jedhe. Jennee Waaqnaa jedhe. Bulaa, jiraadhaa. Waaqa nagaa nu bulchitee nagaa nu oolchi. Oolchi Waaq. Ala keenya nagaa taasisi. Taasisi Waaq. Bara keenya nagaa taasisi. Taasisi Waaq. Oolmaa keenya nagaa taasisi. Taasisi Waaq. Uummata keenya nagaa taasisi. Taasisi Waaq. Yaa Waaqayyo, abbaa irree nurraa qabi. Yaa Waaqayyo, biyya keenya biyya nagaa nuu taasisi. Ameerikaas akkanatti nu hammate nagaa nuu taasisi. Biyya keenya Oromiyaa nagaa nuu taasisi. Gaaffii Oromiyaa, gaaffii ati deebisitti deemeera, gaaffii Oromoo nuu deebisi. Yaa Waaqayyo, kan namaatee nagaa boraafatee jedhu immoo galee boonnaadhaan injifannoodhaan galee boraatii gaariin akka dhangalatu nuu taasisi. Yaa Waaqayyo, uummata keenya walii galtee kenniif. Walii galtee kenniif, Waaqa. Waaqayyo, asittis achittis, biyya keessattis asittis uummata Oromoo akka wal bira dhaabbatu, akka arrabni isaa addi isaa walitti hin jabaanne nagaa nuu taasisi. Yaa Waaqayyo, immoo biyya keenya keessatti rakkoo hamaa takka caama, takka aduu, takka bubbee, takka dho'insatu jira. Yaa Waaqayyo, ati kan hundumaadhaan nagaa nuu baasi. Nagaa nuu kenni. Yaa Waaqayyo, ijoolleen keenya gara naannoo Waddeessaatti manni barumsaa 10 irraa cufame akkanatti manatti haftee boo'aa jirti. Yaa Waaqayyo, ati karaa baniif. Baaniif. Yaa Waaqayyo, dhugaa barbaade. Bara namni baratee qaroomee nuclear addunyaa sochoosu falaasamutti, kan keenya ijoolleen gabbii tiksuutti galte, gabbiin jalaa dhumtee sitti bo'aa jirti. Yaa Waaqi, imimmaan ishii dhagaye. Dhagaye Waaqa. Oromiyaa bahaa, Oromiyaa kaabaa, keessattuu uummanni keenya lixaa dhiigaa jira, bo'aa jira, mormi citaa jira. Wanni nutti hafe addunyaa kana irratti crimeiin kana jedhamu kana kan jiru. Yaa Waaqayyo, ati kana nu qabbaneessi. Abbaa hirree nurraa darbadhu, kan nagaan nu wajjin jiraatu nu wajjin jiraachisi. Ummata keenyaaf humna kenni, ummata keenyaaf injifannoo kenni, nuun nagaadhaan biyya keenyatti nu galchi, bakka jirrutti nu tiksi. Nagaan ummata Oromootiif, injifannoon ummata Oromootiif. Galatooma. Na of kalchaa, na of kalchaa. Bakka ganna furda baatanii booqaa birraa argitanii, saddeenni saddeetatti isinii faanaan na'u. Saddeenni saddeetatti isinii faanaan na'u. Barri kun bara quufaa, bara nagaa itti argannu, baga maatiin keenyatti gammadee jiraatu. Bara walii galtee nuuf haa ta'u. Yaa Waaqayyo, rooba keessa nu miidhin, caama keessa nu miidhin, ulee tokko darbattee nu rukutin, biyya keenya biyya nagaa nu taasisi. Yaa Waaqayyo, biyya keenya dhiigaa jiru kana, yaa Waaqayyo, nama keenya du'aa jiru kana, yaa Waaqayyo, lubbuu nu maare, lubbuu isaanii jannataan nu qananiisi. Yaa Waaqayyo, ati immoo dhiiga isaanii deebisi. Nama ajjeese kana, yaa Waaqayyo, situ beeka. Yaa Waaq, dhiiga uummata keenyaa deebisi. Yaa Waaqayyo, waliigaltee uummata keenyaaf kenni. Yaa Waaqayyo, ijoollee keenya biyya keessa beela'aa dheebotaa jirtu bira, yaa Waaqa, ati beela baasi. Yaa Waaqayyo, ati dheebuu baasi. Yaa Waaqayyo, ati injifannoodhaan galchi. Yaa Waaqayyo, waliigalteetu caala. Oromoon Musliima miti, waaqeffataa miti, Ortodoksii, Kiristiyaana kan jedhu hin jiru. Oromummaa qixxee qabna, yaa Waaqayyo. Oromummaa keenya irratti tokko nu taasisi. Afaan tokko nu dubbisi. Yaa Waaqayyo, nama nu jidduu deemee, nama nu jidduu deemee, yaa Waaqayyo, ummata keenya tamsaaseessu, akka nu ummanni waliin galle taasisu ati nurraa qabi, yaa Waaqayyo.